waan har'a dadhabnee dhaloota boruuf barnootaaf gudooffinu dhaloota goomsee bu'uura cimaa biyyaa tolcha. Bakka ka'umsa barnootaa tolchuun akka dhaloonni barnootaan gahoomu manneen barnoota idileen duraan manneen barnoota bu'uura boruu bakka handhuurri dhalootaa itti handhuuramuudha. Tarkaanfiiwwan mootummaan naannoo Oromiyaa qulqullina barnootaa fiduuf fudhate keessaa inni tokko dhaloota bu'uura irraa jalqabanii gahumsaa deemuun lammiin namuusa gaariin gahoome akka biyya ijaaru hubate. Daa'imman heegerera ola deemnu boruu. Daa'imman heegerera bora Afrikaa jijjiirru. Kanaanis waggoottan dhiyoo as bakka daa'imman oolanii qubee bocuu irraa hanga dubbisuutti barnoota idileen duraan bakka itti qaraman manneen barnoota bu'uura boruu hundaa'anii hojii hojjetamaa jiruun firii boruu of duratti ilaaluun jalqabame. Magaalaan Maqii barattoota ciccimoo oomishuun kan beekamtu yeroo ammaan kana xiyyeeffannaa barnootaaf kennameen manneen barnoota bu'uura boruu hundeessuun dhaloota ol adeemaa barsiisuu irratti argamti. Hawaasni magaalaa Maqii fi naannawa ishee bakka bu'uurri dhalootaa itti jalqabu manneen barnoota bu'uura boruu kan duraanii caalaa cimsinee dhaloota ol adeemaa beekumsaa fi dandeettiin gahoomee boru biyya dhaalu haa cimsinuun dhaamsa keenya. Bakka ka'umsa dhalootaa tolchuun bakka gahumsa karaa sirrii ijaaree dhaloota beekumsaa fi dandeettiin gahoome oomisha. Kanaaf karaan barnootaan ijaaramaa jiru riqicha ce'umsaa guddaa waan ta'eef cimee itti haa fufu. Bu'uura boruu har'a tolchinee dhaabnee boru itti haa boqonnu. Yaada fi qeeqa qabdan nuun gahaa. Waajjira barnoota bulchiinsa magaalaa Maqii.